namni tokko hoggaa firri kara firaa jaan kalloon gara sa'aattee jaan galuu barbaada haa galee falmatu ucceesaa falmatu sini galee magaalaa san keessatti wantummaan qabsoo magaalaa Dirreedawaa sanuu danqi hanqa ammaatti gartee tokkoon tokkoo keenya akkatti dubbannu magaalaa san keessatti wanti afaan nu qabaa jiru namoota kana kana jechuudha. Namoota bakka gartee namni keenya taa'u hundan wajjin taa'u haa ammoo gabaasa guree bakka biraatti galchu. Asiin booda laa dhageeffadhaa wanti keessanuu. Abbaa fedhee haa ta'u yoo namni san gartee dhiiga keenya ta'in firraa qoradhaati ari'anaa isiniin jee haa haftu wanti isaa hojii gootan. Isiniif balaadha boodarra. Ijoollee waa'ee nasiyaa dubbachuu barbaaddullee sigalee shaarmaarkeedhaa fi gareensaa abaluu jeesirratti dubbadhu keessaan deemanii gartee koomishineraa fi koomaandaroota magaalaa san keessa jirutti diranii ijoollee meeqa adamsan? Ijoollee meeqa jechuu? Ammoo afaaniin deemanii gartee viidiyoo takka nama sadiin nama meeqaan viidiyoo deeqa sadii walitti dalaganiiti nasiyaaf sagalee taa'anii jaanii san qabatanii deemaa turan. Magaalaa san keessatti dheengadda gaafa dubbiin jalqabaa san kaatu hoggaa nagaa saggaa'eedha. Dirreen dhawaa lafa afuran qalloote hoggaa jiru akkana gurri keessaa bee shaarmaarkee qilleensaatti kanatti. Hudduun sur jettee. Afaan jala qaayilaa kanatti nagaa jala. Wanti san sammuutii keessa ibna taatee hafteen dubbiin isaa san. Maaliifi dirreen Oromooti ka jedhamunumaa hin barbaadan isin galee isin. Hundummaan isaaniitu magaalaan sanillee akka magaalaa tasgabbooytuu hin taane akka eenyummaa hawaasii kabajjee hin jiraanne horii godhaa jiru jara diqaalaa akkanaa kana. Amma bargaa ifiif godheemma waa inni godheef kanaan dura kabajaa turre amma immoo ni rakkoo hinaaf takka takkatti. Diqee isaa hundaa jechuudha. Talamada ammoo namni keenya addaan baafadhaa. Keessattuu waan gama Dirreedawaatii dhufu jarjartanii konfaam hin godhina hin fudhatina. Maa anaa hun taane na qoradhaa duuba kiyya adda baafadhaa. Isin galee isin himeetiin jira reefu magaalaa san keessatti ijoolleen karaara deddeemtee gartee daabboo kadhachaa gurguddattee ammaan tana yuutuuba banattee nama taa'etuun hundinuu bakkee isiin irraa guuramte hundummaan beeku hin jiru. Hunda siitu firraa qoradhaa. Waan fedhee haa dalagu waan fedhee. Amma asiin as dhufee gartee dubbiin asiyaa tana gamasitti dabsee kadiiroo waan godhaa jiru maarree waan godhaa jiru waa'ee gartee nasiyaadhaa waan gartee manni itti jiruu fi faamiliin isiitti jirtu deeyilii kun ammoo obboleettiin asiyaa tana mana dawwalteef. Ta duraa jechuudha nama daatii miti ta duraa tana dawwaltee obboleettiin asiyaati. Sii mana tana dawwalte takka takka ittiin beeka waan faamiliin isiitti jirtu jechuudha. Wanti nuti quban qabne tan nuti gartee sirraa tilmaamaa naas nuti takka illee hin jirtu deeyilii gabaasaa jira waan aaree baatu hanga ammaatti jechuudha. Inni ammoo waan isin quban qabne waan isin gammachiisu hin dhageessifna maal isin dhageessifnaan sanii baatii lamatti gartee waan hin godhamin asiin booda wanti isaan dhageessisanii fi wanti inni asirra dhufee tiktook irratti namaa fi mutakka illee hin jirtu jiran. Tana jala sarraa waa'ee kana keessatti ammoo eenyummaa kadiirootii fi aangoo kadiiroo namni irraa dubbachaa jiru numaa hin jiru. Ifin kadiiroo illee gartee yoo akka shaarmaarkee kana haqa baatu taate innis dirrumaa baafatu nageetti bakka akka alagaatti wal beekeen namni wajjin jiraata. Yoo ammoo kadhugumatti gartee dhiigummaan obboleettii isaa keessa dhageem taate barreeffama sarara lamaa barreessuun gartee waa'ee kadiir martuu qadeen gadda dhukkubsateefu siif jirraa numa jeen kadiir lubbuun jiru. Arra obboleettii isaa ta diinni gartee qe'ee isaatti mana isaa keessatti jalatti ajjeeseef sarara lama hin barreessine hanqaatu warraatti. Gochina isaa irratti raawwatame gochi sirriitii miti ni balaaleeffannaa. Nageenyi magaalaa teenyaa haa kabajamuu hin jenne hanqaarraatti. Isni galee wanti xiqqoo biraatiifuu guyyaarraa ibsa kan jira. Namoota saniitiitu arra as deebi'ee waa'ee haqana siyaa baasa. Laal jara keenya rakkoon takka takka hoggaa dhuftee furmaataaf dhufti beeka. Dubbiin shaarmaarkeedhaa tun akka taaftallee guututti babbaqeessinee likkii galchinuu nu godhaa jirti. Waan bareedaadha baga dhufte. Tokkoon tokkoo gartee isaaniitti isaan hunda isaaniitiitu hin fuudhinaa dubbuma isaaniitiitu bakka gartanitti gartee cafa qaamataa keessanaa isiniin jee. Isiin cuftisiitu hattu. Cuftisi. Maaliif keenyaa hundee keenya kaati abaluu keenya beeytu laanduwaan isin jaa hundi siiti qaala wanti magaalaa san keessa jirtu isiniif inni margaa rabbiyan namni barii atleast yoo xiqqaate yoo gabbehee gartee waa'ee nasiyaa dubbachuu hin dandeenye waa'ee nasiyaa yoo dubbadhanii miidhamaa yoo kasu taatoo taate gocha nasiyaa irratti teessan keessa fiitiin balaaleeffata jedhana fuularraa mul'atti nama san nama keessaan balaaleeffatu isini galee garuu ummata as gubbaa irratti gartee akka waan dubbii san harka keessaan qabnee takka ammoo akka gocha sanitti gaddee jiru fakkaate hoggaa namni waan takka dubbate akka sharmaarkee kana gabbaanii maarree sharmuutitti maarreetiin gabbaasa
Micoon tun akkana siyaa dubbachuudhaaf direena gudeedamuu qabdi. Waa'ee cinaa san dubbachuudhaaf direena gudeedamuu qabdi. Namni isin dubbachaa jirtu bari hawaasiiti bari isatti miti bara. Maaltu dila isa qirqirsee micoo tana sammuusii dhaamsuudhaaf akkasii fiige. Arra anaas beeke osoo dogongorri xiqqee kaan tokko isa harka jiraate akkasumatti asirraa naaquu barbaada. Bisinaa galtu wanti kun. Arrabni gartee hangaatuun arrabsamte. Arrabni edda duniin arrabsamte. Isin galee arraba hunda. Oguta kasumarratti aaneedhaan meeqamana banee duniyaa arrabsiise bara aaneedhaa fi shaarmarkeen garaagarummaan qabanii shaarmarkee caalaa duniyaa namni mataa sii arrabse aaneedha akka reefu sinutti himtetti eega duniyaan achirraa buutee beekatu shaarmarkeen kan isii duuba mana san seenee jechichi shaarmarkeen isirra fayyadamaa ture suni bakka isiin hin jirretti akkasii moo akkasii miti duniyaa akkasumaa miti. Yaa duniyaa shaarmarkee duratti gubbatti dubbattee isin buunaan kennaan aaneetu shaarmarkee sitti afeeree si arrabsiise shaarmarkee fi aanees waliin seeraan gaafadhu oromoonis kanaa baru kanuma wanni jiru itti fufsee afaan hin seene dhiifamu. Laali dheengadda dhiifama yoo gartee asoo inni keessanii dheeratellee hanqaan qabxii xiyyeeffata dhutti obsa waan qabxii ijoolleen isinii kaasaa jira waan waggaa baranaa kana guutuu garaa kiyyatti qabsaa ture tokkoon gartee magaalaa san keessa jiraatanii ijoolleen teenya jechuudha. Hundi isaaniitu taatee nasiyaarra mudate san gartee miti itti gammachuu akka qaban gochi edaa san dhibbatti gartee sun hundaafuu ifa ta'uu qaba jiran. Kana jala sararaaf itti hima. Ifin aanee isaa ta'uu abbaa fedhe haa ta'u. Aanee nama fakkeenyaa fi shaarmarkeedhaa wajjin yeroo takka illee hin qabu. Tahee garuu ammoo mana san keessa taa'ee dila gurbaan akkasitti waa hunda bira tarkaanfatee nafxanyaara duniidhaan jiru itti eegaa turuun dogongora dhuunfaa mataa isaatii jechuun tunisani. Sambira dabra waa'ee dhimma nasiyaa hoggaa gaafannu nuti eenyummaa gartee kadiirootis ta'ee nageenya magaalaatis takka tokkoon barbaannu namni nasiyaa gartee ajjeesee seeratti akka dhiyaatu reefu firoon maal isin jeewe dhageeffachaa hin ture sirriitti an namni nasiyaa ajjeesee waalaikum salaam namni nasiyaa ajjeesee hidhamee jiraa jee firoon reefu ka isin jeebsa isin kannaa ture. Aanee koo yoo guutaa kan dubbata dinaa olaafitu si barbaannaa tuyi waan gote hundaa si gaafannaa saatii dheeraa fudhattee dubbattee haasoo itti nu ibsita qoyoo guutaa dhiifama. Waalaikum salaam. Reefu firoon akka isin jee burqaa namni nasiyaa ajjeese to'annoo seeraa jara oolee jiraa jee. Asirratti beekaa isiniif ibsaa ture akka isinillee gartee waan kana kaalmi daawwan ta'aa deemtan. Hubadhaa waan ilaalchisanii hundaa'u kaafi hundinuu ilaalchisanii sani wanti isaan barbaadan maali akka gartee namni waa'ee kana dubbatu numaa hun barbaadan usnee gartee waan biraa jala akka horiinu dhimma nama dhuunfaa jala akka yaanu gartee meeqas barbaadan isaan hundi. Hubadhaa dubbii tana sirriitti keessa qabaatiiti namni nasiyaa ajjeese tokkoon isaanii seeraaf hin dhiyaanne. Namni nasiyaa ajjeese qaama mootummaa beekamaadha gartee qaama mootummaa naannoo Somaalee ergeedha. Sangoruudhaaf ammoo aangoo qatti qabu Hajjiir Juwaarii nama san seeratti nu dhiyeessu jechuudhaaf Hajjiir Juwaar miidhuu takka ammoo arrabsuu takka xiqqeessuu kabajaa isaa gabbuusoo wanti jaamu hin jirtu as keessa. Ifaaf bilisa jechuudha. Abaluun ajjeese abaluun haa qabi. Abbaan nasiyaadhaa hoggaa gartee micoon achi dhaabamtee jirtu itti dubbachaa ture kunoo jarree kana jarreen talatii ajjeese naa qabi jechaa ture. Ijeessanii ilaalaniituma caljaanii bira kutanii amma immoo keessoodhaan ulfa ji'a ja'a garaan qabdu wanti isaan jechaa jiran laa. Isin galee micoon Oromoo miti Somaalee ajjeesee isin galee takka gaxoofanii gartee micoo tana gosatti galchanii lola gosaatii lola maarreetii ilaa gaditti gaddeemu jiru dubbiin tun. Yakkii isii irratti raawwatame san dogongoraanii balaaleffannee jechuu caalaa dubbii isii tana dhaamsuudhaaf ergamtuun akkanaa hundi ergamtee deemaa jirti. Miira keessaan garuu ni gooftaa beekata koon dubbadhee deemu takka. Obsa anuuf gadhee bara. Waan asiin gee narkatti hin dhaabin. Maaliif deemtaa nasi barbaadanii yoo yeroo qabaanne gisee biraati. Odeemuu jiraatee garuu immoo dubbadheetiin deemaan maali dubbiteetiitu waa oowwise. Aanee yoo dubbattee laamuutu guree naa barsiisaa dhiifamu. Namta kalee mutu guree aanee yoo dubbattee deemuu deemte ammumaan tani deemu rakkoon qabu. Namni barbaannu si waan gootanii beektaa saatii guddaa fudhattee haasoitaa namni haasoo fudhatu obsi qoyee hangaatu qoyee guutaa. Qoyee guutaa. Aanee kiyya wajji haasoinaa obsi diinaa olaa fitatu yoo jarjara jiraatti ammoo deemu rakkoon qabu akkanuma deemu duraanis si malee haasoo jirra yoo wajji haasoinaa wal mareennaa waan badee sirreessina jettee. Kabajaan kutaa kaa dubbannu. Kabajuma waan takka rakkoon hin jiru mallee nuti tuqe hin jiru. Yoo waan gaafachuudhaaf hin ta'initti
Dhimma biraa dubbachuu feete carraa mataa keetii fudhattee deeqaa kudhanuu maan taane. Hawaayee mataa hiyyaa. Inumaa gaafa sirraa qabna aanee osoo dubbanne nusi dubbisa gaafa waan gaafa naati obsi babaree. Aanee. Anee kan anaaf tardoo. Si gaafannaa gaafa sirraa qabna si barbaadna koyi. Meesuma ajeetiin gabaabsee abbaliisu. Haasa'u nama afaanitti illee qabanii gartee nama wanta godhuun sun sirrii miti. Silaa qabxii lama jajjabduu taniin dubbachuu barbaadu ture. Firii qabdu dubbachuu jirta itti muddi. Dubbatu fitadhu diinaawol fitadhu dura yoo eeggachuun dandeenya adeemu fitadhu waan haasawaa keetii gufte dhimmoota haasawaa inni carraa fudhatu. Dubbatu bakka hin qabu dubbatu. Ayyee galatoo maasin hundi ulfaadhaa. Laali qabsoon na siyaadhaa qabsoo dhimma diree dhawaati. Nuti waan goonu hunda keessatti gartee lafateenya taga nama dogongoraan dhabni. Laal waan kana sirri naa hubadhaa jiran. Lafateenya taga nama dogongoraan dhabni. Kasirni dabre gartee nurra nu harkaa fuudhe hunda falmachaa jira. Hararii isaa taatu, jijjigaa isaa taatu, diree dhawaatti isaa taatu, muyyaalee fi walloo fi ilaama takkalitti lafateenya falmachaa jira. Akkasitti hubadhaa. Biddeenaaf gartee bullee kaabinee irraa nyaatteef takkaa bitamnee hin beeknu. Akka namaatti gartee gajjanneetiiti barannee hojjannee akka namaa jiraachaa jira. Takkaa tilmaama xiqqaa takka namarraa hin eegganne. Aangoos haa ta'u faayiduma rufaa takka illee fuuldurallee hin eeggannu. Biyya bulchuu illee taate gartee waan baranneen ogummaa keenyaan bulchuu jiraan yoo rabbiin nuuf fadha jechuudha. Taadha. Tabiraa ammoo waa'ee nasiyaa akkanatti tapha keessaa elimineet godhanii chittichi baasanii akkanatti oofuun isaanii kunis ni hagaltu. Magaalaa sanillee gartee akka feete yoo taate jarri nasiyaadhaaf haran dubbatin hin dubbatan. Qaba dheengadda gaafa magaalaan gurguramte jennee gartee namni hundi as gubbaarraa dubbachaa toominaa gaafachaa ture. Magaalaa wanti gurgurame hin jiru wantummaan ta'uu hin jiru ja'aniiti gabbahanii dubbii san dhagaarra kaa turan. Dhimma nasiyaatis akkasuma godhu jiran. Yoo gartee magaalaan tun akka jaamtisan kataatu taate wallaahi daqiiqaa takkaaf jarri kun gabbahanii dubbachuu dhiisaatiiti informeeshina nu kan neettanii eeggatina naasiniin jee anjaboo wajjin rakkadha ijoollee ta'etan. Atleast gartee mee ijoolleen tun magaalaa san keessa deemtee afaan Oromoo dubbachaa jirti. Magaalaa san keessa deemtee gartee xiqqollee taatu bakka dur ammaarrii gaafa magaalaa san keessa barannu isfaaltii cufa alaabaa isaanii dibee nu anfariisaa ture sun hunda ijoolleen tun amma bakka san hunda dhaabbattee harkaa dhiphisaa jirti. Mee afi haadaleetu jennee gaafa nuti isaanii dhiifnetti deemanii ergama gartee jaraa milkeessaa turan. Isni galee aanaa jiraan akka maqaa ganamaa irraa jijjiiramee maqaa jaldeessaa irraa jijjiiramee maqaa qaala'aatti jijjiiramuuf isaan hundi wajjin tumsaa turan jechuudha. San hundaa'u gartee hundaa'u beekaati yeroodhaaf haa teessu jennee callifne malee takka takkaa isiitti gartee dookumentii godhannee lafaa qabna. Boodarraa ammoo sirriitti gabbaasnee Israa'ellee gaafachuun keenya qabdu. Dhageeffadhaa biitii ammaan tana Itoophiyaan ammaan tana karra galaanaa deeffanneettee asabii nurraa fuudhame jettee isni galee akka gartee dhaloonni hundinuu asabitti dhumuuf kakaasaa jirtu tun magaalaan diree dhawaattis bara akka dheengadda asab lafa karra Itoophiyaa turetti magaalaan diree dhawaattis bara lafa Oromoo turte bara. Si galee akka asabitti Itoophiyaa harkaa biyya sanitti dirreen dhawaattis bara Oromiyaa jalaa baatee bara namni keenya kana keessa gidirfamaa jira bara. Bulchaan magaalaa sanillee mataa ol qabatee deemuu keessatti dadhabuu jira bara. Gudee diimbar magaalaa san keessatti haa jirtu bar dhalattootaatiif eenyummaa qofa osoo hin ta'in warruma magaalaa sanni bulchina juu isaanumaa nu hokkee qabdee jirti bar jiruun eenyummaa isaanii ibsachuu hin dandeenye bar nuti ijoollee diree dhawaatiif hin jaan ijoollee daabboo nuti ijoollee diree dhawaatii malee eenyummaa fi ibsachuu hin dandeessu hoyyee yaadiga finfinnee keessa bar namni yeroo ammaan tanaa ani Oromoodha jee bar mataa ol qabatee dubbataa bar Adaanach Abeebee akkasi dhaloota leenjisaa jirti bar silaa magaalaa federaalaa taja'anii seerilleen kanneef magaalaa sanii miti magaalaa san keessatti eenyummaan Oromoo beekamtee namni mataa ol qabee jiraachaa jira bar diree dhawaa keessatti immoo ati yoo Oromoo dheette rabshaa kaasuu deemta kanumatti noormaalii yoo Oromoo dheef hin jette rabshaa kaasuu deemta takka immoo nama jeesuu deemta wi maali saayinsiin akkanaa bar gaafa wayyaanee sanuu bar nutti nyaadhamtee bar kumaara wayyaanee nu sadarkaa kanatti kamiin namni eenyummaa Oromoo magaalaa sanatti ajjeesee walaa abbaa gadaatii walaa jala deemtuu isaaniiti hundi siituu kan bakka eenyummaa Oromoo lagatanii ajjira tokko keessa ol seente eenyummaa kee qabattee mul'achuu hin dandeessu eenyummaa kee alatti darbitee takka guddaafaatti diqaalaa gartee magaalaa keessa karaara dhalatte taatee ani ilma dirreeti dirreen tami sabni dirree yaamuu jira moo eenyummaa dirree yaamuu jira waan sani dogongora gartee waxaniidhaa fi sitiiboo fi jinni jaamee akka namni keenya magaalaa san keessaa dhabamu wanti koraa jiru diqaalummaa keessanii jechuudha diqaaleessuu amma isaan dalagaa jiran tana. Laal magaalaa san keessa gartee akkaataan itti ijoolleen itti jiraachaa jirtulleen akka namni itti jiraatu miti uummanni Finfinnee keessatti mataa wal qabattee jiraattee ijoolleen tuulamaa akka namaatti magaalaa san keessatti gartee amaara kan ragattee jiraachaa jirti. Teenya ammoo faarsee lagaan goggooydee qarshan tamatti kananii hoggaanii dhibbanaa godhaa jee kabalatti gadisanii daddarbu jiran. Meeqa beeyna jutaas faraarraa baate faaruun ta'in bareedduu jaanii
maal faarsan hojiin hojjetamte yoo jiraatte bar nutillee bar faarsu jira bar waan qabatama jiru nutillee baratti jira bar faarsu namni eenyummaa gartee hoggansaatii fi misooma magaalaa keessatti hojjetamaa jiru bar namni xiqqeessu jiru hin jiru ammoo waan dalagamaa hin jirre faa dhufanii dhaadheessanii haqa obboleetii teenyaatiin hokkaamsuudhaaf hoggaa yaalan ni agarree ijji bar ilaamatan nu ejjitii bar ija mataan addichitti qabannee deemaan jiru bar sanii fi addubbiif xaddeetiin jira dirreen dhawaa akkuma gartee dheengadda asab Eertiraan gartee dogongoraan maarree nurraa muree lafa abbootiin teenyetti dhumtee jee gartee Dr. Abiyyiin dubbachaa jiru. Dheengadda gaafa xaaliyaan dhufee Itoophiyaa qabachuu deemu achitti dhumneetiiti biyya teenya seef godhan asab keenyaa jee falmachaa jirutti nutillee dirreen dhawaa lafa Oromootii jennee falmachaa jirra. Tana namni hundinuu haa beeku. Dirree dhawaa ta'a abbaan gadaa dheengadda gartee lafa Oromootii jechuu sodaatee lafa Iisaatii fi Oromootii jeessan anarra dhugaan itti himaa lafa Oromootii dirreen dhawaa arraas boruus. Diqaalaan ammoo afaan Oromoo barattee magaalaa keessa deemtee aadaa Oromoo uffattee marxoo marxifattee shaggooyyee taphattee gartee leenjitee saniin waa funaannachaa turte arraan booda hin fudhannu marxoo seef irraa haa deemee haa galu bakka isaatti malee isni galee aadaa Oromoo garsiisaa afaan Oromoo dubbataa diraamaa Oromoo dalagaa jennee asiin booda bakka takkatti yoo ka wajjin tatteessan taate isin hundinuu boombiin isaaf deemtu walumaan isii fedhadheetiin jira galatooma. Galatoomi aane salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نجاك. فيانا. خلينا مو كان مخنا نفكات خاني دنيا داك شهر مركب منا كيسي توراني ما علي في سديف تازل شهر مركب إني أنجز الدنيا عرب سمو دنيا دعوما أمارا وجين دليت تمام تا تكو عاسو غافي خاني ديف تياسو تياتا كان كركونغ لقي فدو غافي خيسون تاني واي يادنا رافيتا يادا دبر أيه دبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دبال غافي دي قبدي مالي في فهاي رشيد أقول تكتب. أوكي. يفهمنا هذا. أوكي غافي دي بس ركونغ. دا والله كيسار قتن. تاني من قوتهم غافي سراك أبا غافي تنا دي بفتة هكذا توان أتفيت عاسود أكن مالي أنجين. أبرشيدا وبرشيدا سيها. الكابا. Koi gutak yo dunia la yo duguman ormo koi wanta kan siga pada nu dia bista gafu nu hangatu nas gitu ay hangatu timit awan berasa rangka awan berala singa padu dimi hangatu dimi shamar keda manasiti wa mana khegasti ti gubat tahe koi gutak ane njerjerin kama dia tina quran le kare na manu gorsal le ture yoro tak sota je kan njerjerini saati guddo kabna dunia da fi sharamar ken mana khetra wala rabsani amara jeni natanyaw jindale di jeni Balagera jeni segale sharmar ken dile inni hanga sanunda je hasaw isi baka sangu banjirre ati anen dage fekaturt da punjannen isaga dimbufne muti ngone segale dunia nduguma namara mo natanya wajin dile dimo dunia fi sharmar ke fi atis namula fara wala bi ko sunundi yol nanno to koti dile inni si sanunda arab somali fi difte wala dage fatta anen دبال غافي يا الدنيا ريفو خافترت وانت كسي خاص وربانا لا الدنيا وانت تتوكو ايس شبكان سكا قبل جراس ريفو دبال يعني الدنيا ريف جت ايس ايو توكو خانا ربسي ارتستي في مالي نوتي ارتستي متيكس انتانو اغرتي شرموتما بفني دبتي قيسانين اسم توكو عرب خافا يدميو انينس عرب فيدمي جرا دنيا رت اكاي دنيا ريفو دبتي سينغالي اكاسي غافد اوكي انا ديم gaafatteemi obboleessa kiyya miidiyaa dabbaar si gaafadheen jira tokko na jalan dubbatiini dhugaa barbaanne laan amma dhugaan dubbachuu barbaadan anaas jalatti namni haasoo fi fakkeesseef osoo hin taane nama baruu qabrii isaa barbaadu nama dhugaa dubbatu dhugaadhaafis nam tokko sodaanne laala dura dursee sharmaakee fi angaatu wala rabsuu ture Oromoon safuu qabdi dhiin obboleettiin teenya duutee onlaayina kana gubbaratti gaafachaa waa'ee kanaa gaafachaa isaan keessaa achirratti wala rabsuun aadaan wala rabsuun kana dhiisaadhaan jeen siigalee dhiisaa jeetiin gorsuu ture kun angaatu ni jirti waliin arrabsinaa arrabni sinirraan bareedu
arrabsuu turan hin jeen arrabsuu ture jee dura isaan na arrabsi waliin dhuftanii ani dhugan qabu arrabuma jidduutti hin dhufe Koy mee uummanni ijoollaan laameen jajjirina dhisuun. hin turre ajandaan yeroo dheeraaf deemaa ture nama 500 olitu live irra ture wal arrabsaa turan. Arraba kana dhaabaadha. Dhiigaa gaafachuu jirra malee wal arrabsuu fi wal dhabiinsa keessan hin barbaannu jeenaan afaan nagayaati. Anuma gubbaarratti isaan lamaan wal loluu fi gamana ba'uu eegalan. Aboo naman arrabsiin hin jeen. Yoo dhugaa qabaattu jiraatte uummata hubachiisu malee. Eenyu sirba walii gale? Angaatuu fi sharmaakee wal arrabsuu ture yeroo dheeraadhaaf dhimma kanarratti. Mana keetii moo? Ani mana keetitti hangaatu sharmarkeen? No, mana anggaatutti wal arrabsuu turan. Haati mana anggaatu kan yaayee? Ambar manguddummaa fi dubbii kana bane dhageeffadhu. Waa'ee dhimma nasihaa irra deddeebi'ee namni dubbachaa ture ijoollee diree dhawa keessaa ana. Waan kana dhiiga obboleettii tiyyaa arraasni hin gaafadha isin jettaniif osoo hin taane dhiigummaa kiyyaaf gaafachuutti hin jiranis hin gaafadha. Qaama fadheefillee gaafachuutti hangaan danda'u akkaan miidiyaa kee gubbaa jiru boo'eellee taatu hangaan danda'u gaafachuutti hin jira. Namni viidiyoo tokko waraabne namni ol been gaafatiin sababa wal dhabiinsa qabaniin dhufee sii galee amma hangaatuu fi duuniyaa fi sharmaakee wal lola qaban. Dhuunfattee wal lolanii jiran. Amma dhufteetuma waan hin quban qabne manguddummaan gaggeessu jira. Dhufteetuma isin faarsitoota ati keessaafuu anne udduu kaabineetii deemtaa maarree isin naa kannee maallaqa san si galee isii waan kana naa godhe annaa arrabsuu maaltu haqatti godhe ammee miskiina tokko gargaartee beekti rakkataa tokko godhe maaliif na arrabsiti si galee an manguddummaan dhufee isaan jidduu deddeemu jira mee isin hundinuu maqaa baalageetiin kantiibaa sin arrabsinaati gaafii gaafachuu qabdanaa wantiidhaan seerumaan gaafannaa nus warra biyya keessa jettan cinqinaati si galee hanga dandeenyu kun godhu jirra si galee warra hundaa wajjin waliin nu shaleeytanii sharmaakee fi hundaa wajjin waliin nu shalaginaa si galee Abo jarri dhageeffadhu jarri hundi kaleessa ni jiraachii jala. dhageeffadhu Kaleessa ni jiraachii jala. dhageeffadhu na arrabsuu turan. Maaliif arrabasite? Maaltu arrabasite? Dabbal gaafiidha sii deebisa moo himata sitti dhiyeessu jira akkamitti dubbii xinxilta. Gaafii deebisaa eega kan namoonni dhaabbadhu. Gaafii hogguu si gaafata naanne gaafii akka gaafiitti deebisaa kan himata yoo barbaadde immoo himata eega fudhadhu. Amma wanni si yaamaniif si barbaadaniif gaafii fi deebisaa waan ati yakka yoo goote ifiyyoon godhin irraa itti fittistu takka ammoo sirratti jiguu jechaadha. Kana deebisa. Aane sifin gabaabsa inu akkana goonaaf aane sifin gabaabsa rabbi sodaadhuuti ati nama guddaadha qoya guddaa. Please saatii keenya gubini woomaan asi gaafadhu qofa naa deebisi yaadaa fi himataa fi komii barbaadde haasa'e. Aane ati duniyaa wajjin wallabdee ni qabda lafarratti takkitti nama naa deebisi. Wallaban qabu arrabasan tun aarsee malee. Okay qabda ayye qoy okay gobas ayye. Shaarmarkeedhaa fi duniyaa wajjin aaneen lafarra wal beekamu waliin beeku wal beeytaame. Ani duniyaa wajjin irra firaa'u isaa wajjin lolam. Okay ayye sona dhabbadhu okay ayye. Mana hangaatu keessa waggaa jaarsummaadhaaf seente qoy gaagota. Aane kiyya qoy hasaati si kannoo fiddeema ani sirraa fidhadheetti saati si kannee sirraa mutii qabadda sin dhaggeeffannu hundinuu. Qoy ayye hoggaa mana hangaatu seente san hangaatu fi shaarmarkee sidura waa waliin jee sidura mana san seen ammoo isaan argin seente ati moo dura seente shaarmarkee sidura seenena fakkaata akkasumaami. Wal arrabsanii wanti sharmaakee. Wal arrabsanii wal irraa kuufanii inni sun sidura ammoo si booda. Na dura malee amma guddummaan dhufe. Sidura okay ayye okay sidura ayye. Anganuma sira barbaadan sidura. Shaarmarkeen bakkitti duniyaa arrabsee mana keetitti moo mana hangaatutti. Sharmaakee fi wanti mana kiyyaatti adabadhaa jee loolee. Okay asuma adabadhaa ayye. Okay ayye yaanni keenaa galaan. Mana hangaatu keessa jaarsummaadhaan turteeti manni sun cufamnaan mana keebanattee wallabdee akka turte sanirraa gorsaa turte galatoon. Gorsaa ture. Mana keebanattee mana keetti haasaa turte sani sigalaan ture baraani. Gaafaati mana keebanattee mana haasaa turte sani hoggaa shaarmarkeen keessa dii ol duniyaadhaan jiru duniyaa mana san keessa turte shaarmarke. Aane.
wajji turane wajji ta'anii walaasoo turan jidduutti waliin mufatanii waliin zallala. Malee isiin gadi buune achuma jirti mana banatteeti waliin haasawaa turanii usuma wajjin haasoo jiranii dhimma dhuunfaa isaanii ol baafatanii anaas keessan naqanii miira saniin na arrabsan. Okay. Ani video sifin kan nakkisin kesin dirre dunia achirratti gaafadhu. Gaafii tokko fanaa gaafa riikardiin ni jirti. Viidiyoon ani hoggaan ol seenee dubbadhu dubbiin tiyya guutuun ni jirti. Mee maal jettee si arrabsiteeti? Ani warra azaabaatii miti, ani wallistuu miti, ani sharmuuxaa miti, ani sakaraa miti jechee san kanaan jeeb arraba kamiin isa arrabsee haana naa gaafadhu takkicha kana qofa. Koy nu sani miti. Ani an video si kanna amma jecha kana nama. Yero amara naftanya da amara wajin dire di shahar marken duniya dan jauh duniya mana sange sigirti mabut. An mira wal juma turan re. Naga darbe jira na si debisa. Naga darbe. Wallahi na darbe. Wallahi na darbe jime duniya. Anlal. Wallahi na darbe. Wallahi na darbe. Fadu. Dabbaan Dhagee garaa qulqullinaaniin si hojii haasa'u jira jiime an dhugatti an si aarseetiin jira moo calma jettee na tuquu feeteeti sinna rabsini. Ana sanatti keenaa qofa. dabbaan anaa dubbata. Diinaal wanti jaalle kana hojii Dhaggeeffadhu. wallabbii yeroo dheeraa qabnaadis jaalle na judduu. Okay, jalle me kuta kadisif. Ani ninjira. Ragaan barbaanne qoy haa mutura ni mormi ne namanne qoy haa kuta. Qoy kuta ragaan barbaanne ragaan namoota ni jira. Ani ni. Naayili ati geeleesiiti dhaab. Tokko faan video si kanna jecha kana qofa naa. Yeroo shaarmar kee keessa di duniyaa dhan jiru san shaarmar kee duniyaa mana san kubbe girti mon jirti. Loluun turreen isaan. Fakkeessaan jiru waan asii gaafa dinaa deebis. Duniyaan keessatti gubbaan girti yoggaa shaarmar kee waan san jiru. Ni turtee wajjumaa. Obboleessa kee waan asii gaafa dinaa deebis. Hinjiru. Shaarmar kee yoggaa duniyaadhaan waa jiru duniyaan asii kubbe girti mon jirti. Sharmaakeen eenyu? Ane jecha kana Achi naa gubbaa turte. Achi gubbaa shaarmar turte. kee yoggaa duniyaadhaan waa jiru duniyaa mana keessa ni girti mon jirti. Achi turte. Gubbaara turte. Wallahi